Itiyoophiyaatti kan jalqabaa kan ta'e feestivaalii faashinii turizimii fi ispoortii shanan Afrikaa guyyoota sadii Finfinneetti gaggeeffamaatiin ture xumurame. Feestivaala kanaan taphattoonni duraanii Naayijeeriyaa Nuwaan Kuukaanuu fi Daani'eela Mokaachii kan Senegaal Heenaarii Kaamaaraa dabalatee taatoowwan fiilmii fi rogeeyyiin miidiyaa bebbeekamoon argamani. Daaromsa dabalatee bu'uuraalee misooma Itiyoophiyaa keessatti hojjetamaatiin jiranii fi jiddugaloonni turizimii magaalaa Finfinnee keessa jiran keessummoota kanneeniin daawwatamani. Feestivaalichaan oomishaalee biyya keessa jiran beeksisuu bira darbee maqaa gaarii biyya ijaaruu irratti wal jijjiiran muuxannoo gaggeeffamuunis seerame. Guyyaa xumuraa feestivaalichaan iddoo hooggantoonni olaanoon federaalaa argamanitti taphni kubbaa miilaa taphattoota ciccimoo Afrikaa fi Itiyoophiyaa jidduutti taphatame. Muummeen ministeera Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimad miseensa garee ciccimoo Itiyoophiyaa kan turan yoo ta'u ga'umsa dinqii tapha kanaan mul'isaniinis leellifamani. Itiyoophiyaan waancaa Afrikaa 2029 qopheessuuf gaafii dhiheessu ishee kan himan ministeerri muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimad taphattoonni kunneen sana milkeessuuf maqaa Itiyoophiyaa beeksisuu keessatti shoora olaanaa qabu jedhan. Afrikaa waancaa ለማዘጋጀት Itiyoophiyaa ጥያቄ አቀርባለች ያንን ጥያቄ ለማሳካት ብዙ ስብስብ ነገሮች በውስጡ ስላሉ አምካችን አካኑ የኢትዮጵያ አምባሳደር ሆኖ በ2029 የኢትዮጵያ የአፍሪካ ዋንጫን ተዘጋጅ ጥረቶች ተጀምረዋል። ኢትዮጵያን ታፓ ዋንጫ አፍሪካ ቆጴሱፍ ጋፊ ኤስቴቲም ጋፊ ካናሚልኬሱፍ ዋንቶትኒ ወልጣታታን ዋንጅሩፍ አሞካቺፊ ካኑን አምባሳደራ ኢትዮጵያ ታኡን በራኩማ ለማብድገም ይሰገልቲም ኢትዮጵያን ዋንጫ አፍሪካ አከ ቆጴሲቱ ያሊ ኤገለሜጅሩ አከ ሚልኬሰኒፊ ፕሬዚዳንት ካፍ ወሊን ወለርግኔራ ማሪስታ ሲሳጅራ ዮኩም ሚልካኤፍ ቆፒን ሆቴላ ስታዲዮሚፊ ቆፒን ገራገራ ታስፈሙ ዋንቀቡፍ ኬሱማ አሞካቺን ጎር ካፍተኤ ዋን ሆጀቱ ኡፋኒ ኑኢላሉን ይገርሳፊ ዲባ አካታሳን ያደሜቱ ገማ ቢራን ደሜ ቱሪዝም ይጭምሱ ፈየዳም ተገጎንስ ኢሳን ኢላላኒ አካደማቀኒ ገርጋራም ኑቲስ ገሬ ኩባ ሚላ ቢያሌ ሳጪማ አርጉኒ ባርባና ወሉ ማጋላ ደርገጎታ ደደማክሱ ተባቶኒ አፍሪካ ኢላልቸ ኢሳን ኢትዮጵያ አፍቃባን ኒጂጂራም ክለቦኒ ኬኛ አካጪማን ታሲሳም ተባቶታ ጭጭሞ ናይጄሪያን ቲምቦንቱ ከሳ ተባታ ጭማን አፍሪካ ሲያለማኑ አንኩ ካኑ ፊዳ ኤል አሞካቺን ጃላል ሙመን ሚኒስቴር ኢትዮጵያ ዶክተር አብይ አህመድ ኩባ ሚላፍ ቀቡ ድንቅሲፈቹን ቢየቲን ጅጅረማ ሁን ደገሌ ሰገል ሜሳ ጅራቹ ሁበን ጀዳን wonderful state beautiful country great people I feel at home and I love it and also the food and it was good so I really enjoyed አነስ ዱፉኮቲ ሄዱ ገመዴር ዱጋዱ በቹፍ ጃላል ሙመትኒ ቢየቲን ተገርሲዘ ኢፍሱ ጀቸቱን አንቀተ ኢትዮጵያን ቢየሚ ደግዱ ummata ke summa simatu fi qabeenya mama heddu qabuda turti baredan asitti dabarse akkaata nyaata isaani heddu nama hawwata keessattu ministeri aadaa fi sporti ministeri turizimi hala gaarin nu simatan dhugumatti ministeri muummee gaggeessaa cimaa fi mul'ata guddaa kan qabaniidha taphni har'a gaggeessine bareedaa ture ministeera muummee waliin taphanne injifataniiru injifachuu isaanitti gammadeera gara fulduraatti Ethiopia is the home of origin, so we are home, you know, and since the day we arrived, we've been having a lot of love. Ethiopian madad ala namati, erga guya asmukniti, jalala duga lamile Ethiopiara arganera. Bajo addadatin wal buharsa turre. Gara fuladrat, Ethiopia bakkabwe, tabachunko, wan olumiti. Bikiltus abnera, bikiltun harradabe. latufi kununsa argachusa gafan devetofe nallala kubami lawalin tabachun hariro biyot afrika gitujiru guddisu tokkumani cimsa hariro akasi deran cimsine ittukufsi suqabna lumarattis gaggesa kesumota kanafta simiratti hasa kan taisan minister ministera dafi sportio bokajela mardasam waltajin kun buadacha kanitti bufanne da nuti afrikanonni wantoni walira barannu heddu tujira kana bodafis waltajina kana cimetti fufajedan